محمد رسول الله. صل على محمد بن عبد الله. صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله. صلاة دائمة ما دام. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، على ما معلومات الله. محمد رسول الله. رب صل على محمد بن عبد الله. صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله. صلاة دائمة مع دوام لا إله إلا الله. بسم الله ما كان خيرني بلدي. الحمد لله قالت الكدي ملاك وانقب أسوأ نبدي. يا فرما ما فاروت تبين بمدي. قرقاسي خصوصا سنة أسودي. Beefituu silaa nimate dubbadde waan na taate hoggaan yaadadde haruutee barbaada. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jechina xiqqaate rabbi rakkadde silaa sinna dhiirte tuma si faarfadde ruhii xiyya tanaa shiraara galfadde yaa rabbi harkaa sitti ol qabadde na ta'i yaa rabbi keessa baladde harkaddu naan jii yaa rabbi yaa Allah. لا إله إلا الله على معلومات الله. محمد رسول الله. رب صل على محمد بن عبد الله. صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله. صلاة دائمة مع دوام لا إله إلا الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ربي يا الله دلمتي أتون من لو يفرغ تنتجم بغور السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بلينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gorsii yookaan haasawni wanneen har'a isinitti dubbachuu fedhu izinii rabbiitiin sadarkaa sadaqaan qabduu fi bu'aa isiin namaa qabdu kana waliin laala. Walaa siyyamaa annahaa baabun min abwaabil khayr. Keessaafuu sadaqaan tuni qarshiin ati baaftu tuni hulaa khayriitii fi hulaa gammachuutirraa jechuu. Wasabiilun ilal fawzi, karaa gartee gammachuutti nama geessu, biridwaanillaahi, jaalala rabbiitii waan nama gammachiisurraa jechuu جل جلاله في الدنيا والآخرة. نمني صدقته جلال ربي أركت الدنيا تيس آخرة تيس. والصدقة والصدقات طيبة، صدقان قرتي كل إيدان وصوها أنا أركرين جنة لله ربي يجبافتو طيبة اللبون تي جالتي وقتبافتو تطهير لبوتي كل ليستي تزكية للنفوس وسخر وهم در قلبي كل ليستي. يعني يا بريدين الصدقة رجتو. كما أن من الصدقة ما يكون من أعظم شعائر الدين. صدقة را ملتو دين الرا وان قدو بك قدو قبديتو برهان إيمان الرجتو مالف. فقد سأل إمام مسلم الرا عن أبي موسى الأشعري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال كي والصدقة برهان غاچنا نماتاتي غردو جچ. والمعنى مالك معرفت اهل العلم برتي يشار الى ان بذل الصدقات صدقه بلول صدقه خيري دلغورتي دليل قاطع نسيم مرا برهان غرتي نماتاتي غاچنا يوخان غرتي غردو ایمان الرای صاحب دین غرتي نما صاحب ایسی جچ دین نما قبر سن جلال ربيتي. كما ان اكما غرتي صدقان تم في الصدقه صدقachuu kee kana keessatti yeroo qarshii baaftee kannattu sadaqaan tun tanmiya maallaqa sii guddifti, qabeenya kee kana gudditti, ziyaadatun amwaal qabeenyi kee sii dabalamaa deema, wa tanmiyatul ajrii sii guddachaa deemti, sawaabni sii guddachaa deemti. Alladhi yaxsulu alayhi almutasaddiqu inda Allah, namni sadaqatu rabbi biratti sawaabni isaa ajriin isaa dachaa ta'ee deema. Wa fiihaa sadaqachuu keessatti saddun lihaajati alfuqaraa, haajaa gartee miskiina rakkataa warra haajatu haajaa isaanii cufuudha. Deemi guutuufi akka gartee inni nama deemee naman kadhanne akka inni waan barbaanne godhuudha. Wasabiilu lijalbi sacaada, karaa xurree gartee gammachuu namaa fiddu, lubbuu namaatii gammachuudha fiddi sadaqaan tuni. Warasmil ibtisaama, nama booyuu jiru khayraari jiruuf seeqiinsa fiddi. Shafayrii isaanii jechuun ni gammada. Nama tokko kan waan dhukkubsatu, ka waan wallaanamuun hin qabne, ka waan nyaatu hin qabne, ka waan uffatu hin qabne, ka mana keessa galu hin qabne, waan Rabbi sii laaffiseen hoggaa bira dhaabbatte duwwa nama sanirraa gammachuutu mul'ate jechuudha. Wahiya sabiilatun duwwa wahiya wasiilatun, xurree gartee tahqiiqu takaaful ijtimaa'ii, hawaasni gartee wal hawaasni akka jirutti hoggaanii fi wal gargaare miskiinni jidduudhaa dhabamee hawaasni takaafulata jechuudha. Wal gargaaran, dhabaa isaanii fuudhanii itti kannan, akka gartee namni dhabaan akka afraada gartee hawaasaa jidduutti hin argamne godhan jechuudha. Maaliif? Haajaa qabu bira dhaabbatan, ni gargaaran. Duwa kana bu'aadha, hawaasa jidduutti bu'aa guddaadha qaba. Waxariiqu ilaa intishaari rahmataa, jidduu namaatitti ballachaa deema, namni waliif rahmata godha. Wattaakhi, obbolummaatu heddummaata. Walmawaddatu bayna annaasi, jaalala heddummeeysiti sadaqaan jidduu hawaasaatti, jidduu namaatti. Kama annahaa tadfa'u biidni illaahi ta'aalaa, idnii Rabbiitiin namarraa deebifti niqamiif, dallansuu fi waan jibbamaa fi dhukkubaa fi waa hunda nama sadaqatu san irraa deebisifti ijaan sadaqaan. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم وديسي أن من حرص على إكثار من الصدقات، صدقة شورة نمني بولولو صدقة ما قدسو ويدعي يامما ويا قياما ليكون من الداخلين إلى الجنة، ور جنة سين الراتا هلا صدقات خوت جانيتي، نمني أسر صدقة قدسو هلا صدقات سينجن. وجاء في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم إرجم ربي أكجي: سبعة يظلهم الله يوم القيامة، نما ترب ربي نسانيف قادسيسا ويا قيامة، في ظل قادس عرشي رحمن جلتي، قادسيسا جلتي، يوم لا ظل إلا ظله، ويا قادسني تقول لي قادس رحمن ملي جتشو. Duwa jara torban kanarraa dubbateeti: rajulun warajulun tasaddaqa, gurbaa haa ta'u, dubartii haa ta'u, nama sadaqate, faaqfaa ka dhoyse sadaqaasan, kanamatti osoo hin garsiifanne dhoysee, osoo namni nagarre suutatti ka sadaqate sani, hattaa laa ta'lamu shimaalu maa sanaati yamiinu jechuun, hamma waan mirgi kun kennite bitaan kun hin beekne jechuun, namni harka gara mirgaa jiru kuni waan gartee mirgi kannee namni gartee gamana jiru kan beene jechuu, kan namni tokko hin beeynetti dhoysee ka sadaqatu san sadarkaa guddoodha qabdi. Yaa gabroottan Rabbi, inna lissadaqaati manaafic, sadaqaan tun ati waan laaftu si fakkaatti, waan xiqqoodha si fakkaatti. Yaa nama muslimaa mee dhagaye, sadarkaan sadarkaa guddoodha qabdi sadaqaan tun. Ilmi namaa yoo gallallaale, yoo isii tana gartee sadaqachuu tana guddise, ajirii isiin qabdu, sawaaba isiin qabduufi sadaqaan tun sababa gartee itti sadaqachuutiin malaayikaan du'aa isii gooti. Malaayikaa jechuun ta Rabbitti dhiyaattu. Yaa Allah, malaayikaan du'aayin malaayikaa gaagad silaa hun deebitu ni beeyta. Du'aayi sun gartee du'aa malaayikaan du'aa isii gooti. An yaziida Allahu ta'ala fi maali, nama sadaqate hunda qabeenya isaa keessa Rabbiin siif haa dabalu jettee du'aa isii gooti. Wa an yubaarika lahu, rizqii isaa keessa Rabbi barakaa haa kaa'uuf jettee du'aa isii gooti. فقد صح عند البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رقم ربي قال كجي: ما من يوم، قيوم هندراه وأنتان، يصبح العباد فيه، قبروتن وقاقا نما هريبا خان، إلا ملكان لما قبوت ملي، فيقول أحدهما، تقوم ملائكة سنين راكني جو: اللهم آتي منفقا خلفا، يا ربي نما قيا خنا خيس صدقته بكي سابوسي جا، يا نما الرصدقته sadaqaa inni baasisan guddoo bakka buusiif jedhanii du'aayii godhatan. Namammoo gartee qabe kakannuu didee gartee talafa kasaaraa bakka buusiif jedhan jechuu. Maaliif? Ka osoo qabuu sadaqate xiqqaattuu guddattuu du'aayii dharkata jechuu. والصدقة obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, sadaqaan tuni تطفئ الخطيئة، dilii namarraa dhaamsiti. لما ساهم في سنن الترمذي عن كعب بن عجرة أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجم ربي أكي والصدقات تطفئ الخطيئة دلين ما تندام ستي كما يطفئ الماء النار أكبشان بالدرام ستي دلين مرة دام ستي جن. والصدقة يا نمر كبستو صدقانتني علاج الأمراض ركبه الدوراف دواتات نمر كبستو ميكا ركبسا دواتي ولالا قان صدقان صوابا صدقات ربي فيس هدو تجرى جچورا نما هدو تجرى صدقانتني إذني ربيتين يرو غرتي أتي صدقت يا نمر كبستو يا نمر كوخي سجرتو قنوغا صدقت نما هدورا قسان غا نما خنابلو ابلو سون جنتي ميكا خندويسي صدقتي سببا سني ربي فيسي تجرا. دوار عبد الله بن مسعود انه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجم ربي اكجي حسنوا اموالكم بالزكاة هوري خيسنتيسا زكادان وداو مرضاكم ركبستا خيس ولانا بالصدقه صدقه ولانا جيبو نما ركب نسا هم بيكمني meeqa yoo dhoysitee sadaqatte abbaa kiyya dawaadha sii taati rabbii sababaa saniin dhukkuba sanirraa si fayyisa jechuudha. Wasadaqatu sadaqaan ati baaftu tunarra xiqqoon isin kannachaa jirtan tuni setrun lilinsaani ilma namaatiif girdoo taati himaayatun lahu min annaari biddarraa isa tiisiti jan. Faqad jaa fi musnad الإمام أحمد بن حنبل كيست دفه عن أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال لها أكجين يا عائشة استتري من النار ولو بشق تمرة إبدر قردو قردو وصوت ميرا قرتي دروفتي صدقته اللي دا أجين جتشو. والصدقة تطفئ عن أصحابها حر القبور صاحب قرتين ما صدقة الرا أو قبري دام ستجن لما جاء في معجم الكبير عن عقبة عامر بن عامر أنه قال كجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارقم ربي كجي إن الصدقة صدقات تطفئ عن أهلها والرقرتي صدقة الراني دامسيتي حر القبور أو قبري غيس جرسن إسر دامسيتي جن. ومن منافع الصدقة صدقتهم بوايسين قبدرة أن المتصدق نمني الراس الصدقة خوابافة فول ربي بربادا يستذل دواني قادي سيفتا في ذل صدقته قادي صدقة ساجلة أجن قيا قياما قيا قادي سنجر صدقة إساسا قادي سقرتيتي جلة أجن. عن عقبة بن عامر أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وإنما يستذل المؤمن يوم القيامة في ذل صدقته مؤمن قيا قياما خن قادي سيفتي جلته قادي صدقة إساتي جن guyyaa qiyaamaa sun guyyaa ajaa'ibaa jechuu kan gartee aduun nama gad dhiyaattu kan gartee oowwii waan biraa rakkoon cinqii waan biraa guyyaa gaaddisni hin jirre sun warri sadaqatu sadaqaa isaanii jala ta'a niyyaa qulqulleeffadhaadha halaal irraa sadaqadha. Wasadaqaan tun obboleessa kiyya obboleettii tiyya taziidu ni dabalti malee namarraa waa qabeenya ni hirriftu. Watubaariku fi maali linsaani qabeenya namaa keessa barakaa namaa buufti. Watadfa'u anhu almadarraati cinqii adda addaa isarraa deemtiif iznii rabbiitiin. لما صح عند الإمام مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال كجي ما نقصت صدقة من مال صدقان مالك قبين الراباف الروان الرفنجة إن الرفت جتشو وما زاد الله ربي وان دبل لعبدا قبرتش بعفو نمدي فمن ما قروا إلا عزا صدركات دبلت ملي أول صدركان ساول فورمت ملي انتقاتو جن. وما توادع أحد لله نمتق ربي يتشوايف قد انكبو إلا رفعه الله ربي الفور ملي انتاني جن. والصدقان توبلي صغير رصيد نمني قرتي مالك بانكي يدخره الله تعالى بانكي خيست ربي سيفولكاو ور صدقته قبروتني ساتيف غند آخرا خيستي صواب قد سنقدان كان كمني. عن أبي سيد بن يسار أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تصدق أحد بصدقة من طيب نمت كل صدقة وأن صدقة حلال الرا صدقته ولا يقبل الله إلا طيبا ربين حلال مليه كيبلو وان غاري مليه جچو وان چولي مليه كيبلو. إلا أخذها الرحمن بيمينه وقاتي حلال الرا صدقت ربين أركم رقاتي سرافو رجن وإن كانت تمرة وصوت مرة كل تاتي تربو في كف الرحمن أرك ربي غير سي قدتي حتى تكون عادة من الجبل حمسي قدتي قارر قدتي يجو كما يربي أحدكم أكتكون كي سنغرتي إلمو قالا يوخا إلمو ريوان تك قدفتتي صدقان إسا قدتشا ديمتي جان حم قارر دايرتتي يجو صدقان تنبلي سغية شكر غلطة من العبد قبرتي نعمة ربي تنا طول ربي نتي نعمة ربي شكرودا أغرسيفتي نمني وقا قبين ربي ساخن الرابافتي صدقته. فقد جاء في سنن أبي داود كيس الدفاع عن عبد الله بن بريدة قال سمعت أبي بريدة دقيج يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في الإنسان 360 المنا ما خنا غيسا هم نغرتي دبسدي في جاتمي تجرا فعليه يتصدقها صدقة سرجرا عن كل هم نهندر راهو جتش صدقة. أما أنواع الصدقة فهي من فضل الله تعالى هدورا. إذن منها ما يكون بالقول جتشان صدقة تجرا ونمني قبين يقف سياملي جتش خني صدقة رب الصغية كما لك بافتون قبني الكلمة الطيبة صدقة جتش غارين ما جتشون صدقة. ومنها ما يكون بالعمل قد دلقا الراجر صدقة جرتو جرت دلقا صدقة جتشان صدقة. ومنها ما يكون بمجرد النية قني ما انغرتي صدقة تجرا. وخير دليل على ذلك ما سانه البخاري عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال كل معروف صدقة خير أتي تلتون أتي هجتون دينو صدقة رجل. ولهذا فإن من الخطأ الكبير دغونغورا قدارا أن يحصر الناس مفهوم الصدقة مجرد ما لكم وقف باسوتي سموسا خيستي قال ما ينفتين أمني تاودا كنت دغونغورا الرأي جتشورا مالف أي وإخراج نقود قفا ما لك مسكينة خنو قفا دبابير دابتشو قفا غرتيه ولا خير قفا صدقتشو خنا قفا تصدقا خنفرتو تجراجا. فقد جاء تعليم الدين دين إسلاما خني بيان سوران دفه دوا صدقان بفهدو قيسين قبدو خيري دلقون نيا صدقات صدقارا. وانطلاق من هذا المعنى خنا غيستي صدقان توني نما توكو قجيلچون خيري رتي نما ولا برسيسون ها الانفاق على النفس والرخيت الرت نفقا باسون جولي في هذا مناتيف نفقا باسون رحم خيتي. وكذلك والإحسان إلى أقاربي في رخيت طول صدقة أباخي غرغارون هذا غرغارون أبليس غرغارون أبليتي غرغارون أبيرا أديرا غرغارون أيسوما غرغارون هبو غرغارون فرخي جتشو قنون دينو صدقة صدقة سيساب ما جتشورا مالف. واحتساب ذلك كله عند الله اوغا جارتي تيتي نفقا بافت جولي تيتي واني في نياتو اجري رب الراي قدو دلق جتشو. عن جابر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل معروف صدقة خير هندي تلتون هندي صدقة ماتاتي. وما أنفق الرجل على نفسه لب متيتنا نياتشسون صدقة إف نياتشسون وأهل ورمنا خيتي جارتي نياتشسون صدقة كتب له صدقة سيسابمت. yeroo ijoollee teetii ergitu yeroo haadha mana keetii gargaartu yeroo lubbuu tee nyaachiftu sadaqaadha jechuu niyyadhu qofa abbaa qiyya. عن ابن مسعود البدري رضي الله عنه في الصحيحين أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن المسلم لخني إذا أنفق على أهلي جارتي سارة منساتي في المان سارة يوغانا فقاباسي وهو يحتسبها أجري رب الرئيسة يقتو صدقة رئيسة أفتاتي جن. كما أن من الصدقات الرا ما يبذل الإنسان في سبيل قرا غيستي وقاية دو صدقانة قرون دبافت بقون دصدقت وقاياتي خسيتات على أرادات بين ركوب الدادة وانا تفرانين وان سلاسل دفارات خسيتات من أصحاب السوء والربدا صاحب بدارة. لما جاء في مسند مستدرك عن جابر رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وما وقي به المرء عرضه كتب له بصدقة وان قرتين عمسسات تيفتين وان وندين صدقة سيسابم تيجا. ومن الصدقات الحرص بولول بشاشة الوجه صدقة شرة فولتولي. Nama fuula guurun tahin, fuula bareedaan. وملاقاة الآخرين, yeroo namaa walin dhuftu, تبسم في وجوههم, fuula isaanii keessa seequun, fuula guuruu dhabuun sadaqaadha. وإظهار البهجة بهم, hoggaa gartee nama garte gammachuu ibsuun, fuula bareedaa nama garsiisuun kuni sadaqaadha. أو أن تقدم لهم نفعا مهما كان يسيرا, xiqqaatullee bu'aa namaa buusuun jechuun. لما جاء عند البخاري الأدب المفرد كيست عن جابر رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل معروف صدقة. معروف هندي صدقة. وإن من المعروف الرّ أن تلقى, toltuurra, waan bareedduurra, أن تلقى أخاك بوجه طلق, fuula bareedaan obboleessa keetii walit dhufuun sadaqaadha. وأن تفرغ من دلوك في إناء أخيك, waan gartee dalwiinta bishaanii waraaban kana wanni fuutee waan achi keessa jiru obboleessaa garagalchuun sadaqaadha jan. ومن الصدقات أن يكون المسلم, sadaqaarraa maallaqa qofa irratti hin xiyyeeffatin, dhaggeeffadhu. من الصدقة أن يكون muslimni tahuudha, sadaqachuurraa namni muslimaa tahuudha, مفاتيح الخير, nama bakka deemu khayrii banu tahuudha, ka khayrii namaa dhaamu, ka khayrii share godhu, ka khayrii dhaggeeffatu, qulfii khayrii nama harkaa qabu ta'uun sadaqaadha. Rabbii warra san Rabbiin waa godhu, Rabbii warra gartee qulfii khayrii harka kaa'ee kuni sadaqaarraa jechuudha. ومغاليق الشر, nama bakka deemu sharrii cufaa deemu, hoggaa sirba harka nurraa cufaa jaa, waan hin taane hoggaa harka cufaa deema jechuu si galtee, warra san Rabbi si yaa godhu. بأن يدل على الخير, nama khayrii irratti yaamuun, salaatatti, waan Rabbiin jaalatu nama yaamuun sadaqaadha. ويرشد إليه وينصح به, itti nama qajeelchee nasiyaa namaa dabarsuun sadaqaadha. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: كل معروف صدقة. Toltuun hundi, معروفni hundi, خير صدقة raje. والدال على الخير, namni khayrii irra nama qajeelche, كفاعله, kanama fi dalageeti. Nama tokko khayrii irra qajeelchuun waan sadaqaadha. Mimma waan share gootu kana, gorsuma dabru kana yoo share goote sadaqaadha. Niyya dubbaa kiyya si galtee, nama khayrii irra yaamuun, nama gartee gara khayrii, waan khayrii namaa share godhuun, Facebooka kee jala khayrii qofa share godhuun, wallaahi sadaqaadha. Niyyadhu, sadaqaan tanuma, sadaqaan tanuma jechuudha. والدال على الخير كفاعله, namni khayrii irra nama qajeelche kanama dalageeti. ومن الصدقات, صدقات التي قد يجهلها كثير من الناس, sadaqaa hedduu namni gartee bu'aa isii wallaalerra, isii gartee dantaa dhaberra, إفشاء السلام, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته namaan jechuu, على من عرف الإنسان ومن لم يعرف, nama beeytuu fi nama beeyna irratti السلام عليكم jechuun 10 qabdi. السلام عليكم ورحمة الله ugaatti dabalte 10, وبركاته ugaatti sawaaba 30 laal gartee, sawaaba 30 qabdi. Namni waan kana garuu dantaatti hin goone jechuu. Maaliif? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yoo jette sawaaba 30tu sii katabama. Wanni kuni sadaqaadha jechuu. Waan namni har'a dantaa dhaberraayi sadaqaan garuu nama beeytuu fi nama beena irrattis salaamtaa kannuudha. Har'a wanni ajaa'iba si ta'u namuma beeku qofaan السلام عليكم jaan, nama beene namni irratti hin salaamatu jechuu. وإماطة الأذى ta'uun qabu kun salaamtaa nama beeytuu fi kan beene irratti salaamachuu barbaachisa. وإماطة الأذى عن طريق المسلم, karaa nama muslimaa waan nama miidha, namatti gartee rakkoo namarra fidaa karaarraa deemsisuun sadaqaadha. Gurraa guurii fudhadhu. وعيادة المريض, dhukkubsataa dheeytee gaafachuun sadaqaadha. Si galtee, والسلام عليك dhuftee gaafattee irra salaamachuun jechuun. والتخفيف عنه, abshiir, Rabbii jira, طهور إن شاء الله jetteeni du'aa'ii nama sanii godhuun sadaqaadha. كما أن من الصدقaarra إغاثة الملهوف, gartee nama gartee rakkataa rakkoo daangaa dabarte isaaf dirmachuun, bira dhaabbachuun. ومد يد العون, isaaf harka gartee gargaarsaa gootee fi bira dhaabbattee waan qabduun, abshiir, Rabbii jira jettee gargaaruun, xiqqoo yoo qabaatte, dhabdu du'aayii godhuufiin, si galtee, liman haajaa nama muslimaa ka qabu gargaaruunis sadaqaadha jan. Nama karaarraa bade karaarra deebisuunis sadaqaadha. وكل ما في حكم ذلك, afcaalaan, hojiidhaan haa ta'u. Jechaan haa ta'u, wajecha gaariin haa ta'u, kun hundinuu sadaqaa waan namni irratti ajrii hirkatu. An Abii Hureyraa irraa radiyallahu anhu annahu qaal qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam akki jedhan alaa kulli muslimin fi kulli yawmin sadaqa. Muslima hunda irrattuu guyyaa hunda irrattuu sadaqaatu isarra jira jedhan. Qaaluu yaa Rasuulallah waman yutiiq, eenyu guyyarraa sadaqachuu dande'a jedhan. Qaala inna tasliimaka ala rajuli sadaqa, nama tokkorra salaammachuun gartee sadaqaadha jedhan. Wa imaatatul adhaa ani xariiqi sadaqa, waan nama adhaa nama godha karaarraa kaasuun sadaqaadha. Wa iyaadatul mariidi, dhukkubsataa gaafachuun sadaqaadha. Wa ighaathatul malhuufi sadaqa, nama gartee dirmachuu barbaadu ka cinqii keessa jiru, ka rakkoo keessa jiru gartee saniif dirmachuun sadaqaadha. Wa hidaayatuka xariiq, nama gartee nama karaarraa bade karaarra deebisuun sadaqaadha. Ma'aruufni hundinuu kun hundi sadaqaadha qaba jedhan. Wa min sadaqaa irraa allatii namni gartee ajirii itti arkaturraa ajra ala al-abdi walau ba'da hiin bi'idhni Illaahi ta'ala a'maalul khayrii dalaguudha. Allatii takuunu bimasaabat sadaqatil jaariya, dalagaa gartee sadaqaa waqfii kana maa taatu suni ka waan akkasii dalaguudha. Wassa'yu fi islaahi dhaatil bayni, nama wal dide walii araarsuu, nama wal lole wal taasisuu, wa munaasahtil juhaali, nama wallaalaa gorsuu, ghaafiliina ka dagame gorsuu, isaan haqarra deebisuu, sawaabarra deebisuu, wassabru obsuun alaa adha naasi, nama roorroo namaarratti jechuun nama tokko namni daawaa godhu waa hedduu si mudata, ka si arrabsuu jira, ka waa hedduu si mudatuu jira, namaa jecha dubbata, faaru barbaada, waan akkanaa waan jaani jira, obsuu barbaachisa jechuudha. Walaaf waan isaatiin dogongora isaanii irraa irra dabraa deemuu qaba. Namni daawaa godhu waan arkurraa akkas jee abalurraa hin kafaladha jechuu osoo hin taane irra dabraatuma bira kutaa deema jechuudha. Wa ihsaani dhannii bihim, toltu zasayaatti tolaa deemuudha qaba, zannii baduun qabu. Wa du'aa lahum bil khayri, nama gartee khayri daawaa yaa rabbi qajeelchi jee harka ol fuudhee du'aa'ii godhuuf qaba. Namni daawaa godhu gartee nama kana hunda yaa rabbi qajeelchi jechuu qaba malee tuffachuu hin qabu. Kara khayrii qofa yaamuu callisuu osoo hin taane yaa rabbi qajeelchis jee du'aa'ii isaaniif godhuu qaba. Wa husnul mu'aasharati bayna al-azwaaj, haati manaatii fi abbaan manaa jiruu isaanii keessatti akka rabbiin jaalatu wajji jiraachuun sadaqaadha. Wal hirsu bololuun, ilmaan diinirra guddisuu bololuun sadaqaadha. Ammallee wal ihsaanu ilaa khadami, nama si qaddamuu fi dalayduu si bira jirtu tolatti ooluun sadaqaadha. Wadaful huquuqi ilaa saabi'a, liqii maallaqa namni sirraa qabu haqa namaa kafaltuun sadaqaadhatti hirkatta jechuudha, khayriidha, sadaqaadha jechu sunis. Wal ihsaanu ilal jiiraani, ollaa keetti tola ooluun sadaqaadha. Warrifqi bil hayawaani, beeyladaa bishaan obaaftee nyaata kennuuni tolatti ooluun sadaqaadha. Sababaa beeyladaa kanaan ta ibidda seentee jira dubartiin islaamaa takka jechuudha. Sababaa adurree gartee hiitee bishaanii nyaata dhoorkitee achitti duuteef jechuudha. Tayyib, bineensotatti horii faa nyaachisuu irraa namni ajiriin barbaadu. Horii nyaachisuun sadaqaadha. Bishaan obaaftee nyaata isaanii kennuun ajirii guddoodha rabbi biraatti hirkatte jechuudha. Wal atfaal al-aytaami, yatiima bakka garteetti gargaartee bira dhaabbachuun sadaqaa guddoodha. Watafaqqudu ahwaala isaanii, waan nyaatan qabanii, waan uffatan qabanii, waan dhugan qabanii jettee bira dhaabbachuun jechuu. Walmasi alaa ru'uusii, mataa isaanii irraa hiixee abshiir gaa'umaatiin abbaan kee yoo du'e sunitis ni jirra jechuun laal. Si galtee akkasi. Kama anna al-kalimata at-tayyiba sadaqa, jechi gaariin si afaanii ba'u kuni sadaqaadha jan. Wa kullu khutwatin yamshiha al-insaan, tarkaanfiin ati tarkaanfattu gara salaataa deemtu sadaqaadha. Wa amaakinu xaa'a, bakkuma gartee ibaadaa muhaadaraadha, bakka khayrii dhaquun kee sadaqaadha. Bakka ilmii irraa baratan dhaquun sadaqaadha. Halaqaa zikrii teessee WhatsApp keessa teessee yookaan bakka fee teessee quraana qara'uun, majaalisa khayrii bakka kanaa tana teessee darsii dhaggeeffachuun sadaqaadha harkatta. Wamaa ajmala an takuuna sadaqatu alaa man yastahiquhaa, hoggaa sadaqattu sadaqaa nama haqa godhatu irratti hoggaa kannite yaa salaam, isii waa hedduu bareedduudha jechuu. Min al-ahli, warra keetirraa, fira keetirraa, nama qabeenya hin qabne dhabaa jasaanii jechuu, ka qabu osoo hin taane dhabaadhaaf. Wadawi rahimi fahum awlaa bihaa, fira keetu sitti aana. Namni gariin amma hoggaa sadaqatu halaala deemee sadaqachuu fedha. Ka warri isaanii haajaa qabu, haadha abbaan isaa haajaa qaba, obboleettiin isaa gargaarsa feeti, obboleessi gargaarsa fedha, haboon adeerri gargaarsa fedha. Inni kana hunda dhiiseeti sadaqaa bakka gurraa barbaade jechuudha. Masjida ijaaruu faa maal godhuu faa jaa. As deebi'ee firrisaatu. Haajaa waan nyaatan hin qabu. Durri kan sadaqaan firaa sadaqaa lama sii taati. Takka firummaa maxxanfachuudhaatii fi ta sadaqaati. Irra guddoon namaa bakka gurra gartee masjidatti ijaaran achi keessa abaluu hanqana kannatee bakka kana kan aboo durri sadaqaadhaa fira keetitti deebi. Warra keessanis sadaqadhu. Ollaa keetitti wanni fira kee adeeraa qabda waa hedduu qabda dhabaa keetitti dura sadaqadhu jechuudha. طيب ذوي الرحميت أولاد درا صدقاء رانا ما فira keetiiti. Fira keetiitu dura jechuun nama hunda dura isaatu akka godhate jechuun. لما سأل النسائي وابن ماجه عن سلمان ابن عامر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن صدقة على المسكين صدقة. صدقة مسكين أفكرني تصدق مسيتات لقيفة يا المنما أتي مسكين دباتك وقاقر صدق مسي سابم وعلى ذوي الرحم ثنتان ammoo fira keetii irratti hoggaa sadaqattu lama sii saabamti lama taati jechuu lama kami takka sadaqaadha takka firummaa maxxanfachuudha si galtee firaatu dura fira sadaqachuutu irra sitti dhiyoodha fira kee quba qabaadhu jechuu gabrootan rabbi haa sodaannu sadaqaa tana haa heddummeeffannu jechaanis hojiinis niyyaa gaariidhaan akka gartee nurraa qeebalamtu halaal sadaqachuudhaan jechuun waan halaalirraa yeroo sadaqaa baaftu halaalirraa baasi sadaqaan halaalirraa yoo baate hedduudha gaarii jechuudha. طيب الصدقة صدقان توني من أفضل الأعمال دلقا الرجالتو دلقات وأحبها إلى الله تقام ربي الرجال تمتوتي يجو عز وجل. عن ابن عمر رضي الله عنهما مرفوعا وإن أحب الأعمال إلى الله الربريد دون دلقا الرجال تمتون دلقا قام ربي ميرقي فردو يا أبونا مربي واسيغني caaltuun dalagaadha gara rabbiitti suruurun tudkhilu alaa mu'min gammachuu nama mu'minaa irra ol seentu tokko boo maasha Allah nama mu'minaa tokko gammachiisuun ati bira dhaabbachuun hawaan nyaatu hin qabne nyaataan kaliqiin namaarra jirtu liqii irraa kafaluudhaan si galtee abbaa kiyya nama mu'minaa tokko kan gartee rakkoo keessa jiru bira dhaabbachuun gammachuu irratti galchite jechuu isaa waan nyaatu hin qabne nama mu'minaa kana fiddee nyaata kanniteef yaa maasha Allah yaa maasha Allah gammachuun ati nama mu'minaa tokko irra ol neeytu rabbi biratti kanaatu irra jaalatama takshifu anhu kurba cinqiisaa irraa hiita liqiidha irraa kafalta abo Allah khiraadha irraa kafalta abo maasha Allah raashina manaa kan inni hin qabne bittaaf abo maasha Allah waan inni gartee cinqii rakkachaa jiru nama mu'minaa tokko rakkoo sanati irraa hiite jechuu gammachuu itti ol neeyte jechuu abo warra san rabbi isin haa godhu si galtee aw an taqdi anhu daynan yoo kaaliqii namaa irraa kafalta aw tatrudu anhu ju'an yoo beela irraa ariita أو حديث من أفضل العمل الرجالتون دلقا إدخال السرور على المؤمن نمو مؤمنان رقمتشو ولنكون الله يقضي عنه لكير خفلون حاجة إسا قوتوران بل إن الصدقات صدقان تباهي غيرها من الأعمال دلقا براتي والدادت صدقانتون صلاة صومنان حجيدان سمي غيس والدادتن والدادت يجو دلقانتون والدادت تيتكيتو فتقول صدقان كيتون دلقاتنا هندان جتشو صلاة أنيس صومنا أنيس كيتون أنا أفضلكم أنا تيسن الرجالتين أنا يسن الصدقاء قبا أجتين جتشو وهذه الرفعة الصدقة صدقان توني صدقاء قدو قبدي صاحب يسي نما صدقتو بوتا بريدو الفورات ديمتي جتشو صدقان كما قال صلى الله عليه وسلم كجي إنما الدنيا لأربعة نفر الدنيا نما فرقفها فيجي الدنيا نما فرقفها فيجي maal jechuudha gaadhiiroo ha abdi razaqahu Allahu maalan dhageeffadhu addunyaa nama afur qofa kabajan nama afur qofa inneeme abduun tokko gabricha razaqahu Allahu maalan rabbiin qabeenya isaa kanne wa ilman ilmii isaa kanne فهو يتقي فيه ربه ربي خسا كيس صداتا ويصل فيه رحمه متنفتسا كيستي ويعمل فيه حقا حق كيستي دلقا فهذا من أفضل المنازل sadarkaa gararree ka jiru nama qabeenya isaa rabbiin kanne gabricha san keessa rabbi sodaata zakaadha baafata ni sadaqata rahima isaa maxxanfata haqa firraa eega jechuu sadarkaan nama tujjaara kanaa namticha tujjaarri hundi tokkoo miti amma isin abalu jettanii biyya teenya keessa tujjaara ogaa hisaabdan hedduudha bara warri qabeenya qabu jara kana hundarraa karra caalu nama qabeenya rabbiin kanneef. Khas barnoota Rabbiin sodaa Rabbii isaa kanneefi. Sadarkaan nama kanaa, namni kun qabeenya kana halaal irraa dalagata. Qabeenya kana ni sadaqata. Zakaa irraa baasa. Rahima isaatti maxxanfata. Namattiin hin boonu. Obboleessi guddaa dhufe boodee hin jehuun. Adeerri isaa guddaa dhufe booda sittiin si beekan jehuun. Fira isaatti maxxanfata. Miskiina hoggaa harke dho'iseetti sadaqata. Namni kun sadarkaan isaa ol fuudhamtuudha jechuudha. Tujjaara akkanaa Rabbi siraa godhu. Nama gartee ha jeeqa sadaqatu karaa Rabbii keessatti. Rabbi isini kanneen nama sadaqatu Rabbi isinaa godhu. Tayyib. وهو صاحب اليد العليا. Harkisaa gararre jechuu. Nama gartee ni kanna malee hin fudhatu jechuun. اليد العليا خير من يد السفلى. خخنوتو خفرة الرجال مري نمس الرب واغلو. طيب، كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بقوله اليد العليا خير من يد السفلى. حرك خنتوتو حرك فرة الرجال جن. واليد العليا هي حرك غرر تصدقت. حرك جلا ورنما خدته وفرت سنيتو. وهو من خير الناس. الرجال نماتي نملكنا لنفي إياهم. نما أبو صاف، نما فيد، ولا فيد، مسكين فيد، رحم صاف فيد، قد لقى أنكم دلقات تقول يا ما شاء الله أكن جت نما أبو صاف. وفي الحديث المرفوع غيستي حديث صحيح غيس كجرو خير الناس الرجال نما رافين نما من نفع الناس نما أبو أبوس نما فيد سنجن. وهو من أهل المعروف والرجرتي بك معروفة والربيك من آخرتي سيتو. ويدل ذلك قوله صلى الله عليه وسلم أهل المعروف في الدنيا وري الدنيا خيس تلتم بكم هم أهل المعروف في آخرتي تلتم بكم نيجتو. ولا تقتصر رفعة المتصدق على الآخرة قفرتي متخجبها بسمتو بل هي شاملة الدنيا خيستيس. فمن جاد ساد ومن نمني قرتي جاد أسرتي صدقتي ججباتي ونيتي ني أركتي جتشو أسرتي. ومن بخل خدوينومي خنودي ديني تكاتي جتشو. بل قال محمد بن حبان كي كل من ساد في الجاهلية والإسلام حتى عرف بالسود. يعني نما قرتي أرجما في وني دان قرتي جاهلية غيس بكمس إسلامنا غيس تيس أقسمت بكمني جن. وإن قاد له قوم ورجل إليه القاضي آية وداني لم يكن كمان أكما قرتي سني قرتي كما جامي أكما قرتي قاضي القاسي وداني يجوغي دي فما نمني فقو جروفي قد إيو جروس نبي خجتشو أبلو مسكينة نياچسا أبلو خيسم خبجا أبلو أرجادا أبلو نصدقتا الدنيا تنرت نما هندا تبيخ. بل إنه كما قيل كما جامي شكري واسترقوا بالصدقة ساتين نما هندا هو قرتي أركتي غلفة جتشو مال جتشو ركنا جتشون كوني نمني قرتي صدقتو خطلتو دلقو الدنيا رت اللي نما هنداتو رقاي سابا خوني نما لما فايقل لما صدقان وان سيك عبد الرا سيقلتي الدنيا نما فريف جنة أفرن كدرا نما صدقة سن رب زياغرو. طيب، صدقان توان سيك عبد الرا وقاية للمتصدق من البلاية والكروب. نما صدقة خنا تخي سافتات مكرر تنكي هندراو إذن ربيتين. صاحب الصدقة والمعروف نمني صدقته قتلتو دلقو خيري دلقو لا يقع هنكف. فإذا وقع يوخف أصاب متكيا خفل چكلفتها فمالي لفندويا سيقلتي نمني صدقته نمني تلتو دلقو أكنا مخاني كفي لفندو خفل چكلفتها فاجا. إذ بلا إذن البلاء لا يتخطى الصدقة فهي تدفع المصائب. بلان صدقة بران دبرت ندي بتيرا الرادي بفتي صدقة تنجتشو چنكيرا الرادي بفتي وان النخو صدات هندا آفات ركوبا هندا وان ستي رفا هندا وان غرتي هندا إس الرادي مسفتي صدقان أكما قبين يخيس برخاسي يقول عمري نمني صدقة برخاركتو حمتو ستي أزديمتو صوابا سيد الرب سر بسا. في الحديث دغيفدو الدال على ذلك قوله صلى الله عليه وسلم صناع المعروف. دغيفدو رسول جابر تلتو دلغون توني تقي نمتي سيتي مسارع السوء مسارع غرتي بك حمتو تسلفتون درا عافات مهلكات درا سيتي سيتيان يو اتي صدقه تباغي صدقه تقاتو قدتو خير مدلق باغي جتو. طيب، وقوله صلى الله عليه وسلم أقوم جاء في حديث أبي سعيد رضي الله عنه وفعل المعروف وفعل المعروف تلتو دلقون كوني يقي نمتي سمساريا غرتي Hamtuu fi masaari suu'ii, hamtuu, mokkora, balaa, aafaata waan deemu hundarraa izni Rabbiitiin namarraa deebifti jedhan. ومنها حديث رافع بن خديج رضي الله عنه مرفوعا: الصدقة تسد 70 بابا من السوء. صدقان تني هلا 70 هلا همتون نمر شفتيا، هلا 70 هلا همتون نمر شفتيا. ومنها أيضا قول صلى الله عليه وسلم هنا على الناس لكسوف الشمس، ويا غرتي كسوفتي نور رفان الراديمي نمني وان سنيف غرتي رفتي الأوري، فإذا رأيتم ذلك وقعدون غرتي كسوفا بيتا أدون غايف نور رفان الراديمورا وقاني فوني تاتي دو وقا سنغرتن فدعوا الله ربي خيسن كردا الله قدسا صلاة صدقة جين جتشو. وفي الحديث دليل صدقة كن نمني قوا صداتي وقا بلا هند وقا هند خيستي صدقة قبا. كما أن صدقة صدقات تحفظ نتيست البدن آمنا ما خنتي ستيا وتدفع عن صاحب البلايا، نما غرتي صدقة ترى بلاء الدادة مكر الدادة تيستي والأمراض ركوب الدادة. يدل ذلك حديث داود، حديث كان جاوت نكاجلجا حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: داو مرضاكم بالصدقة، ركوب صدقة صدقة ولا ناراجي. قال ابن الحاج كجي: والمقصود الصدقة جتون مريض يشتري نفسه، نمني ركوب ستو لبو إسابتو قبا ربي إسات الرأيجا عز وجل بقدر ما تساوي نفسه عنده، حنكم قرتي قتي لبو إسات اتفاقات تتكا وانك برا بازيجتو. وصدقة لا بد لها صدقان دو إسيفا في سنجر تأثير على القطع، لأن الخير أخبر الرسول صلى الله عليه وسلم صادق والمخبر عنه كريم. طيب مالجي. وقد سأل رجل ابن مبارك قافته آية عن قرحة في ركبتي ميلا إساخنا غيسا وان اتبه تكاجر جيبك جلبات نتي 7 سنين عمت تربقوتو حاخموت ميكا دكاني ولانو دردبان دوادة بنا منخن حاخم هدو دكي حاخم خانس دكي خانس دكي ميلا خنا في الراموري جانين عفا ولا فأمره دو وقات الفيقة فتكجين إيلا تيتي bakka warra gartee biyyeelatti haajamu bishaan isaanii baasii jeen haa dhuganii jechuun. في وقال أرجو أن ينبى في آية عين فيمسك الدم عنك، ديني خن سرا دابتا واني هندي سرا ديمتي جين ركمني سجر خني سني ديما جيني دو غرتي غريبا من سنة فسأل الخير قافتي دعاء فأكثر من ذلك ثم تصدق على المسلمين صدقتي بشان ساني باسي وغرتي بشان سنر نمني دوغي هدون جچو فما مر عليه أسبوع وان أمتا دلسن ركب سچاتره تربان متقو غيستي ربي نسفيسي جن dhukkubni gartee haakimni afaan itti wallaale suni dhukkuba san rabbiin irraa deemsise rabbiin isa fayyisee jan. Nama dhukkuba kee gartee dawaan itti dhabame sadaqa dhubbaa kiyya sadaqaan tuni niyyaa qulqulleessitee ikhlaasa yoo sadaqattee bu'aa akkanaa sii qabdii jan. وليس هذا فحسب بل إن بعض السلف كانوا يرون أن الصدقة تدفع عن صاحب الآفات cinqii rakkoo roorroo irraa deemsifti jaaniiti sahaabaan akkana yaadan. Kaanuu yarawna anna sadaqa tadfa'u an rajuli dhaluum, nama miidhamerraa miidhaa san irraa deemsifti jaaniiti ummanni sahabaa yaadaa turanii jan. وفي المقابل فإن عدم الصدقة يجبر على العبد مصائب، yoo sadaqachuu dide musiibaa adda addaa mataarra nama dhufa cinqii adda addaa jechuudha. حديث gartee marfuu'in جبريل قال يعقوب عليه السلام عن الله عز وجل أتدري لما أذهبت بصرك جين. جبريل قرتي كما رفت حديث تقودي فمي عن أنس بن مالك رضي الله عنه مرفوعا وفيه أن جبريل قال ليعقوب نكجيا عليه السلام عن الله عز وجل ربي أتدري لما أذهبت بصرك جيت ما ديمتي دويدي خي كان سيغو غويد جنان وسنا اخوه يوسف بليسن يوسف وان دلغن مالف دلغن جنان انكم ذبحتم شاة الريق التنيتي فاتاكم مسكيني سنت دفه يتيمني وهو صائم نساء صومنا قبنياچسني دوركتني جچون تقلن دفته جرتي جن. طيب صدفان عدم اجرها ومضاعفه ثوابها، نمني غرتي اجري صدقته. Daangaan ajriin isii namaa guddachaa deemti. Yurabbillaahu sadaqaan akkuma reefu dabarsine Rabbiin siif guddisa. Waan ati sadaqattu Rabbiin siif guddisa. Akka gaaraa caalaa Rabbiin sii godha. Atummaan sadaqadhu obboleessa kiyya. Aya irraan fiigaa ni gaggabaabsa. Sadaqaan tuni dilii namarraa dhaamsiti. Sababa isiitiin Rabbi dilii nama araarama jenne akkuma reefu dabarsinetti. Wakadhaalika ammallee qabeenya keessaaf barakaa namaa buuti. Riskiin gartee siif dabalamaa deemtii shanaffaani. Adaabarraa gartee sababa jahaffaan adaabarraa sitii izni Rabbiitiin sabiila xurree gartee namni ittiin jannata seenuuti namni sadaqate jechuudha. Akkuma ja'ame حديث هدوت جرا عن أبي هريرة رضي الله عنه في إثبات نعيم القبر عذاب قبري نكجرو في قطاني قبري غيس كجرو في قنانين كجرو ديس صدقان دو دلغار را تغرتي وان صاحب سار عذاب قبري ديم سفتو جن. إن الميت نمني إذا وضع في قبري غيس وقاخايمه إنه يسمع خبي والرئيس والي والرئيساني دغيجن فإن كان مؤمنا يوتي صلاني متابر جرتي صومني مرغسا جرا والزكان bitaasaa jirti khayriin inni dalagu hundinuu jechuudha. Sadaqaanii fi rahima maxxanfachuunii fi toltuu namatti ooluunis miila isaa bira jirti. Fayuutaa min qibali raasii gara mataatiin hoggaa dhufte yoo itti gaafatan taqul salaanni kiyattu lakki ani hin qeebalu jettiin namni kun na salaataa ture sirritti khayrii na geggeessaa ture jetti. Gara mirgaatiin hoggaa dhufan soommanninis akkas jetti. Karaa gartee bitaatiin hoggaa dhufan zakaan akkas jetti. Karaa gartee ammallee miila fi kanaan hoggaa dhufan khayriin ni dalaguuf sadaqaa fi rahima maxxanfachuu fi toltuu namatti ooluunis akkas jetti jechuu. Akkasitti khaysaataati jawaa hundattuu bu'aa hedduudha sii qabdi jechuudha. Obboleessa kiyyaa obboleettii tiyyaa sadaqadhu. Namni gartee sadaqatummallee torbaffaan iimaana dhugaa nama qaburraayi yaqiina nama qaburraayi nama zannii Rabbitti toluutu sadaqatee khayrii dalagata. Almaalu maalleyni gartee qalbiin namaa maallaqa jaalatti zaabarraa doynummaarraa namni dhiisee maallaqa baasee sadaqachuun tun iimaana nama akkam iimaana jabaa qabuutu nama gartee akkam jabaatiitu sadaqaa tana sadaqata jechuudha. Nama dhugaan iimaana qabu sani warri sadaqatu sadaqaan tun gartee daliila iimaanarraayi namni gartee isa dalagu iimaana qaba namni sadaqatu jechuu. Ammoo munaafiqummaan tuni sadaqachuu namatti hin dhiiftu namni buklii namni gartee doynawaan sadaqachuus hin dhaqqabu jechuudha iimaanarraayi jechuudha. Saddeettaffaan lubbuudha qulqulleessiti jaan waan wasakarraa waan fofokkottuurraa waa hundarraa sadaqaan tun lubbuma namaa tana namtichuma sadaqatu tana qalbii isaa qulqulleessiti jaan min kasiiri min dawaa shaytaan irraa deebisuudhaan rijsii waan fofokkottuu adda addaatiin buklii gartee doynummaa irraa deemsisuudhaan wiqaayaa waa hedduudhaan isarraa deemsiftee akka namni milkaa'u ka gammadu gooti jaanii eegaa hedduudha. Atayyib Saylaffaan sadaqaan tun hulaa khayrii irraa jechuudha. Jaalallahu sadaqaa Rabbiin tuni jaalala waan jaalaturraa godheeti qulfii gartee khayriidhaa godhee gara gartee khayriidhaa karattiin sadaqatan godhe jechuudha. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sadaqaa hulaa khayrii irraa godhee du'a walaa tubtilu sadaqaatikum bilmanni walaa daajee sadaqaaf irraan balleessina nama bira teessanii kanaan godheef akkanaan sii godhe kanaan sii godhe jechuudhaan isa duwwattillee gartee aboo kanaan godheef akkanaan godhe jettanii balleessuun barbaachiftu jechuudha. Sadaqaan bakka guddoo qabdiif irraan balleessinaadha. Duwwa namtichi sadaqatu ajirii guddoo harkata dhiiraas ta'ee dubartiis ta'ee namnummaan sadaqatu ajirii guddoo Rabbi isaaf kataba ajirii sana kafirraan balleessine jenna. Eerra guddaan namaa hoggaa waan takka godhe aboo abaluu kana bar hoggaa wallole jechuudha. Waa godheefi hoggaa wallole Rabbi jecha jee sadaqaa baasa garuu hoggaa wallole akkanaan godheefi namummaadha qabaa kun akkana qabaa jee sadaqaa isaa balleessa. Sadaqaa teessan hin balleessinaa. Sadaqadhaa wal bira dhaabbadhaa hawaasni bakka jirtanitti ganda galtanittis rahima keessanis ollaa keessanis akkasuma keessaafuu ijoollee mana hidhaa keessa jirtu san ta bishaan dhuydu hin qabnu jettu san ta waan nyaannu hin qabnu jettu san Rabbi isinitti haa kennuuti bira dhaabbadhaa guddoo Rabbi isinii haa kennu keessaafuu gartee ijoolleen biyya arabaa keessa jirtan Rabbi isinitti haa kennuuti bira dhaabbadhaa sadaqadhaa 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 sadaqaan tuni khayrumaan isinii deebitiiti sadaqadhaa obboleeyyan kiyya. Sadaqaan islaminaa keessatti bakka guddoodha qabdi silaa'u isinuu ni beeytanii sadaqaan gartee waan gartee miskiinaa kan namoonni beeytanii. Takkuma gartee jaame obboleeyyan kiyya rabbiin isinirraa jaalatu inna sadaqata tutfi'u ghadaba Allaahi dallansuu rabbiin namarraa dhaamsiti jaanii akkuma hadiisa keessatti dhufetti rasuuli sallallahu alaihi wasallam akki jee inna sadaqata sirri sadaqaan dhooysitee sadaqattu tutfi'u ghadaba rabbi dallansuu rabbiin namarraa dhaamsiti jan tabaaraka wa ta'aala. Lammaffaan sadaqaa wanni isiin qabdu inna sadaqata taqii saahibaa minan naari biddarraa tiisiti nama sadaqatu warra sadaqaan isaanii biddarraa tiisite rabbi nu haa godhu. Idaa kaanat niyyatu khaalisa liwajhillah niyyaa rabbii jecha qulqulleessitee hoggaa sadaqatte wallaahi gartee ni sadaqaan saahiba nama sani biddarraa tiisiti jan akkuma quraana keessatti dhufe kariim ahadukum wajhu tayyib quraanaaf hadiisa keessatti kuma dhufe jechuudha. طيب sadaffaan ila mutasaddiq namni sadaqatu kun obboleessa kiyya waan iyyaa tolfate obboleettii tiyya gaaddisa sadaqaa keetii jala teessa guyyaa qiyaamaa san hanqa hisaabanii warra gaafatanii namuu gaafatamee hanqa namni gaafatamu gaafii amata dila san namuu waan dalage irraa gaafatamu waan sadaqate irraa waan dalage hunda irraa gaafatamu ati guyyaa san gaaddisa sadaqaa keetii jala teessa obboleessa kiyya tana beeki jechuudha. Maaliif faqad qaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam arrajulu fi ذل صدقتي حتى يقضى بين الناس رسول الله صلى الله عليه وسلم حمنا مجدو قيا قياما ور دراتي في ور بودا هندو قرتي ميزان خايني مرتي قراني نمهد دانقل چنتي اتي صدقاتي سنجلتي سجن ابو سنين فيتو قادسة صدقاتي تجل قيا تيسسن قيا رقما قيا چنكي سنجتو افرفان بليسغي وبليتي تيا إن صدقة سبب في شفاء من الأمراض ركوبة دادارة سببا صدقاتنا ربي نما فيسا. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم نبينا كان جيانا مركبستو داو مرضاكم بالصدقة ولا ركبستها غيسا صدقة ولا نداجي سي شيخ الباني سيقول شنفان إن المتصدق نما صدقته bu'aan shanaffaan malaayikaa du'aa isaa godha barakaadhaan riskiidhaan faqad jaa fi hadiisi shariif akkuma reefu dabarsine san maami yoomin guyyarraa aduun waa keessa baatu hin jirtu guyyaa hunda hoggaa aduun baaturraa jechuudha. Maaliif malaayikaan lamani bu'aan tokko gartee malaayikaan hoggaadha buute tokko nama sadaqate yaa rabbi sadaqaa isaa bakka buusiif jaa kaan ammoo gartee talafa jaagaa kasaaraa jechuudha rabbii warra gartee khayrii bakka buuseef isin haa godhu. Jahaffaan inna fil jannati baaban jannata keessatti hulaa takkaa jira naaf isinis warra hulaa sanii seenu rabbiin waa godhu hulaan sun hulaa sadaqaati warri sadaqatu hulaa sanii yaamama du'a hulaa sanii seena isaan qofaa seena warra addunyaarra sadaqatu qofaatu hulaa sanii seena jechuu waman kaana min ahli sidq warra gartee hulaa sadaqaarra hulaa gartee warri sadaqaturra hulaa sadaqaatii yaamama jaan Sayhul Albaanii odeesse namni sadaqatu hulaa sadaqaatii yaamama. Torbaffaan تنمي المال مالين سيف قدته برخاركتا رزقين سيف دبلمتي قبين بافترا تقو صدقترا سرا إرتهن إرتو جتشو باغية سديتفان صدقان قاتشن سيفتاتي نما صدقترا إيمانا جتشورا واحد سيتاتي جتشو على صدق المرء المنما إيمانا قباتشو أغر سيفتي سيلفان نمني غرتي بواني سين قبض صاحب الصدقة نمني أسر الصدقة يذله الله في ذل يوم لا ذل إلا ذله قيا ربين قادسني تقولين كاردس رحمة مليه هنجر ربي نسا قادس هيسيسا أكما ديسا غيس جرو سبعة يذلهم الله في ذل نما ترب ربي نسانيف قادس هيس قادس رحمة جلت قادس عرشي جلت قيا قادس نجر إمامها كان بيبولشو درجة سيبادا ربي غيس قدتي في ورجل قربا قلبي نساء مزيدة ترراتو وكذلك نمل مغربية والجالتي سانمرت صو جيراني سانمرت دديما ورجل قرتي قربان تكو خنتلتي بريدو ناوجر في التين ربي صدار جديد وكذلك ورجل قربا صدقا صدقتي وان صدقتي سن وان مرقي خنتي كبتان بين تخرو سجتورا أما اللي خن تربفا رجل ذكر الله نما خباتا سمي أنيو أميان أنيو يجي أومجي أوما ربي قال الله عليه خبو يجي متفق عليه. خرنفان صدقان بوان قبدرة كشف البلاء بلانا مرة. Oofti, hiiti, deemsifti, rifa sadarkaa gartee rafaa si ol fuuti, makaarii waan jibbamtu hamtuu balaa hunda namarraa deemsifti. Kaffaan dhukkubarraa, dhukkuba adda addaarraa dawaa namaa taati, namaa fayyifti jechuudha izni Rabbiitiin. Akkuma dabarsine daa'u mardaa kun bisadaqa akkuma jenne, nama gartee dhukkubsataa keessan sadaqaa wallaan akkuma reefu jenne sanii. 12ffaan taawidu nafsi alal badli wal ataa, lubbuudha barsiifti, lubbuun ni fudhatti yeroo hunda sadaqachuu, bukiilummaarraa, dooyinummaarraa lubbuun gartee walaba taati. 13ffaan akkuma reefu dabarsine malaayikaan du'aayii sii gooti ka Rabbiin bakka sii buusu. 14ffaan amriin teeta jabaatte hundi siif laaffatti, hulaan sitti cufamte hundi siif banamti. Nama sadaqatu hulaan itti cufamte yoo dalagaa dhabees, yoo wanni feetaate, hulaa hundaaf banamaaf jechuudha. 15ffaan sababa sadaqaatiin roobni namaa rooba. 16ffaan sadaqaan waqfiidhaa tuni nama gartee kannatu eega du'ee fayyaddi. 17ffaan yarudullahu sadaqaa, sadaqaa Rabbiin sadaqatu dachaa godheeti bakka meeqa godhe dacha dacha dabalee dabalee sii deebisa. 18ffaan sadaqaan diliiteen namarraa hayti. 19ffaan sadaqaan tuni araada gartee ati firraa quban qabne, waan ati firraa neyne sirraa deebifti jechuudha. 20ffaan sadaqaan tamna ni dhoorkiti akka gartee dhukkuba sitti hin dhufne, mokkorri adda addaa akka sitti hin dhufne jechuudha. Sadaqaan obboleessi kiyya obboleettiin qabdummaas faayidaan sadaqaan qabdu irra fiigeetiin dafee xumuraa, dhiifama dheeressuudhaaf. Alqadaa ala alfaqri fil mujtama, hawaasa keessatti miskiinummaa dhabamsiisaa deemti. Hoggaa hawaasni gartee walirra sadaqatee, nama hundaaf gartee wanni godhee, hawaasni wal quba qabaate, namni miskiini dhabamaa deema jechuudha hawaasa jidduudha. Maaliif hawaasni tokko taheeti jariimaan gartee namni waa hatuun, qabeenya maallaqa jecha nama jeesuun, namni waan akkasii dalaguurra, hawaasni gartee yookaan gartee zinaa dalagee namni waa fiduurra, yookaan gartee waan akka adda addaa godhuurra, hawaasni hoggaa wal bira dhaabbatee waan kanarraa walabataa jechuudha. Lammaffaan yudfi ruuha almahabba, jaalala fida hawaasa jidduutti. Hawaasni hoggaa wal gargaare, gandi tokko tahee, gandi hoggaa wal bira dhaabbatee rakkataa isaanii bira dhaabbatan, jaalalaatu hawaasa san jidduu dhufa, gandi tokko ta'a jechuudha. Sadaffaan ihsaasa muhtaaj, namni gartee haajaa qabu roorrifamuu akka gartee roorroo keessa hin jirreetu ani gartee namaan qabaatu itti dhagayamtee, heqdiin, haasidummaa fi waanyummaan qalbii isaa keessatti hin argamtu jechuudha. Illaa gandi kun na jaalata, warri qabeenya qabu kunis na fedha, na bira jiranii, an kophaatiyyan jiru jechuutu itti dhagayama. Afraffaan yusaa'idu fi binaa ilmujtama, hawaasa jaaruu irratti gartee gargaarsa namaaf taha, fi haali sadaqaa jaariyaa faa, hoggaa sadaqaa waqfii faa kannatan jechuudha. Shanaffaan tanmiyat shu'uur lisaan, gartee namni gartee waan guddisu, waan bereechu, namni tujjaaraa ka qabeenya qabu tokko gartee yeroo miskiina gargaaree bira dhaabbatu itti dhagayamti jechuu, hamileen waa hedduu itti dhagayama akkasi jechuudha. Bu'aa hedduu qabdii hawaasni wal bira dhaabbachuun, waan kana faayidaa hedduudha qabdii obboleeyyan keenya bakka jirrutti. Tayyib, sadaqaa jechuun maali? Anwaan malaabisa, uffata uffannini sadaqaadha. Wakadhalika xa'aam, nyaata namaa bituuni sadaqaadha, kun hundinuu jechuudha. Fawaatiir ifaa itti dhufe waan akkanaa irraa kafaluun sadaqaadha. Mana barnootaa nama barachuu jiru gartee waan kafaluu hin qabne irraa kafaluulleen sadaqaadha. Obboleeyyan kiyya nama islaamaarra nama gartee masjiida jaaruu jiran, warra masjiida jaaru bira dhaabbachuun sadaqaadha. Munsha'aa gartee warra madarasaa jaaru bira dhaabbachuun sadaqaadha. Waan hawaasa fayyada hawaasni keessatti hoggaa jaaramu, mana barnootaa haa ta'u, waan hawaasaa bu'aa qabu, kun hundinuu sadaqaadha jaama jechuudha. Kuni duuba gartee egaa sadaqaan ilma namaatiif namuutuuf sadaqachuu danda'a. Falaa yajazu ahdun an ittaqarrub ilallah bi ayyi shakli min ashkaal, ani sadaqachuu hin danda'u jee dhiisuu hin danda'u, namuu sadaqachuu ta danda'uutu jira, ka maallaqa hin qabnes jechuu. Fahunaaka amaalu yaquumu bil muslimni, kan ka'ee sadaqachuu danda'u jira, sadaqaa irra ta'ee saabamtu jechuu. Attasbiih, zikrii godhuun sadaqaadha, Rabbi qulqulleessuun sadaqa. Yaa nama maallaqa hin qabne dhagaye, subhaanallah jechuun sadaqa. الله أكبر جتشون صدقار لا إله إلا الله جتشون صدقار. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم إن بكل تسبيحة صدقة. وقال سبحان الله جت صدقار سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر خنندنو صدقار الله أكبر صدقار سبحان الحمد لله صدقار لا إله إلا الله صدقار خير نما ججون صدقار حمتور نما دوركن صدقار. قال النبي صلى الله عليه وسلم وأمروا بالمعروف تلتت أججون صدقار جي حمتور نما دوركن صدقار جي خقبين ينقبن ذكري قرون صدقة سيسابمتي. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلمات ذكرين الدورة. إيغا ذكرين قرون صدقة سيسابمتي وبلي سغيا صدقة رجتشورة صدقة واقبين يقفامتي. أما سنتكون صدقان نيو مقيت الفرد حانا أركني رالبوتي نياتي كل كليسي منافق ما را كل كليسي نما دغيسي فچو را كل كليسي وان دلي دفول ربي تيف كل كليسي أكا صدقان تي بكسير كتو. لما فان أن تكون لمن يحتاجها وقا صدقت نما حاجة إسي كبو قف الصدقة عدبري نما غرتيس حاجة كبو هبدو بربادي نما سني صدقة جچورا مسكين دغان حاجة كبولالتي hubattee qorattee sadaqachuudha. Nama karaa deemuu fi yatiimaa fi miskiinaa fi nama ilmii baratu haa ta'u nama hundatti sadaqachuun ni ga'a. Garuu hubadhu barbaadii mirkaneeffadhu. Akkanuma sadaqadhaa hoggaa jedhan bakkuma gartetti hin fiigin. Sadaqaan tun akkamii maaliif akka deemtu barattee sadaqachuu qabda. Wayyootaa duwwa hoggaa sadaqattu waan si biratti irra caalu waan fi jaalattu sadaqadhu jechuu. Sadaqaarraa waan fi jaalattu sadaqachuutu irra bareedaadha jechuu. Waan irra caalaa waan fi qabdurra waan ittiin haajamne jechuudha. Alaa tahtaaju hattaa yakuuna alajru aazam waan fi ittiin haajamne ka qalbiin tee jalan deemne irraa haa ta'u jechuudha. Duwwa gartee afraffaan namarraa fagaattee maaliif nama gartee haajaa qabu tokko hoggaa gartee حاول أن تصدق بينك وبين نفسي جد متيتي في جدو لبوتيتي رويستي سوتتي صدقتشو يادي أكا غرتينا مثلا إنكي ركو رنفني أكا إنسال فتشيفنتي أكا إنسان كام فتشيفنتي سوتا صدقا سنة مثلا اتخني صدقاتي في الرنبليسين حانا أركنين حانا دقيانين حانا بيخنين أبليسغي أبليتي واني صدقا بليسوخنا وان دلينو فربي شهادة ذكري ساقود دفنو خيري هذا لجنو هين جاتي أجرتي أوجا صدقت نمني أتي واتي خنتي يو لولتنيس guyyaa kana kanaan sii godhe ati namaa miti ati kana ittee firraan balleeysin isa duwwatti illee abaluu kanaan godhe firraan balleeysin akkuma jaame khayrii guddaa daleeyde baharatti darbiiti irraan fadhuu deem jaane jechuun deebitee yaadatiin jechuu deebitee abaluu kanaan godhe akkanaan sii godhe ati faayidaa qabda hin balleeysin firraa. Tanaafuu rabbiin isinitti haa kannu riskii bakka isin quba qabne rabbi isiniif haa kannu. Hawaasa keenya wal bira dhaabbadhaa ijoollee mana hidhaa keessa jirtu sanis bira dhaabbadhaa dhukkubsataa keessanis bakka jirutti du'aayis walii godhaa wal biras dhaabbadhaan jaati khayrii dalaguu irratti walii gargaara khayrii sheer godhuunis sadaqaadha. هذا والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ميا سما خيسا ما يولا نما نمني شير godhu namni sadaqan niyyatee sheer godhu kun hanga xiqqaadha jechuu. Obboleessa kiyya rasuulli sallallahu alaihi wasallam guyyaa Khaybar gaafa banan san akka jeen Ali ibn Abi Taalibin la yahdi Allahu rabbiin qaceelchuutu siin sababaateetiin nama tokko qaceelchuutu gaala diddiimaa gatii qabu araba biratti yeroo san gaalli sun gatii guddoo qaba gaala sanirra siirra caala jeen sheer godhuu maa didda sababa ati sheer gootuun fireendoota kee bira warra si jala jiru san yoo daawwatee nam tokkotti qaceele ajiriidhatti hirkatta khayrii waliif sheer godha oduu gaa garree akkasi namuutuu sheer goona khayrii haa sheer goonu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.